أما بعد، فيا أيها الناس اجتهدوا في طاعة الله والزموا تقوى الله في سائر الأحوال، فإنه خير مخرج وأقوى منهج، وهي مفتاح الخيرات ومعدن البركات. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. أيها المسلمون، يلقى المسلم أخاه فيقول له: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فهل تأملنا معنى الدعاء بالبركة؟ وفي صلاتنا ندعو ونبارك على محمد وعلى آل محمد كما بارك الله على إبراهيم. وفي دعاء الوتر نقول: وبارك لي فيما أعطيت. ونقول للزوجين: بارك الله لكما وبارك عليكما. فما حقيقة هذه البركات؟ Obboleeyyan kiyya ummata Islaamaa, Rabbii keessan sodaadhaa. Ar'i duniyaa, bor aakhiraa. Arra ufiin deemna, bornuun deeman. Jabaadhaa, tattaafadhaa, dalagadhaa xaacaa Rabbii keessanii. Waan arra dalaydanitti bor ooltanii. Sodaa Rabbii keessanii qabadhaa. Wayta Rabbi isinii kenne, ka halkanii, ka guyyaa, ka dhabaa gammachuu, ka gaddaa, ka argataa keessattillee sodaan Rabbi irra caalaa bayaati. Rakkoo fedhe mara keessayyuu sodaa Rabbiitiin bayan. Irra caalan karaallee sodaa Rabbii kennaati. Furtuun waan khayrii tahe maraa sodaa Rabbii kennaati. Bakki barakaan irraa burqullee sodaa Rabbii kennaati. Namni Rabbi sodaate baya isaa godha, bakka inni yaanne irraa isa razzaqa jedha Rabbi Qur'aana isaatiin. Obboleeyyan kiyya ummata Islaamaa, Islaamni Islaamatti yoo dhufu akkana jedha obboleessa isaatiin: "Salaamni Rabbii, rahmanni Rabbii, barakaan Rabbii sirratti haa bu'u" jedhe walii kadhata. Ma'nan barakaa walii kadhannuu kuni maalii beeyne? Salaata keenna keessatti yoo salaannu barakaa kadhanna. Nabiyyii keenna Nabi Muhammadii sallallahu alaihi wasallam barakaa akka barakaa gabricha isaa, ergamaa isaa Ibraahim irratti buusee buusii jennee kadhannaaf. Du'aa'ii keenna ka witrii, wayta witrii du'aa'ii kadhannullee: "وبارك لي فيما أعطيت"، yaa Rabbi, barakaa naa godhi waan naa kennite keessatti jenne kadhanna. Jara lamaan wal fuudhan, dhiirsaaniitillee yoo du'aa'ii jaraa koonu: "بارك الله لكما"، Rabbi barakaa isin lamaanii haa godhu, barakaallee isin irratti haa buusu jenne walii kadhanna. Haqiiqan barakaa walii kadhannu kuni maali? Inni barakaa wanni jedhamu kun eessa jira? Amma hoo addunyaa tana gubbaa jira moo hin jiruu laalla. أصل البركة عباد الله النماء والزيادة. Afaan Arabaatiin barakaa jechuun waa dabaluu, waa baay'atuun jedhama. Wanni baay'ate sun khayrii tahee, waan bareeda tahee nama bira turuun barakaa jedhaniin. فالبركة ما كانت في صغير إلا كبرته. Barakaan waan diqqaa qaamni isaa diqqaa keessatti yoo argamte waan san hin guddifti. Waan lakkoofsi isaa gadi lakkoofsa dabalti. Waan lakkoofsi isaa guddaa bu'aan isaa akka guddatee baay'atee abbaa san fayyadu gooti. والبركة كلها من الله. Barakaa namni namatti buusu, ka barakaa namaa godhu, Rabbi kenna qofa. ولا غنى لأحد عن بركة الله. Namni tokkollee ka barakaa Rabbiitirraa duroomuu danda'u hin jiru. Gaaya nabiyyoonni Rabbii, ergamtoonni isallee Rabbi irraa barbaadan. فهذا نبي الله أيوب يقسم ويقول. نبي الله أيوب gaafa awwaannifni isaa qaama dhiqataa jiru itti harca'e walitti guure akkana jedhe Rabbii isaatiin: "وعزتك لا غنى بي عن بركتك". Jabeenna keetiin kakadhe, yaa Rabbii kiyya, an barakaa keetirraa durummaan qabu jedheen. أيها المسلمون، إن الله إذا بارك في العمر أطاله على طاعة الله. Rabbiin kenna gabricha tokko yoo barakaa godhe umrii isaa keessa xaa'aa isaatirra isa tursiisa, waan dalagetti Rabbi isa oolcha. Wa asbahat a'waamuhu ka mi'aati siniin, waggaan 20, 30, 60, 70 Rabbi isaa kenne akka waggaa dhibbaan lakkaayamun Rabbi isaa godha. Barakaa Rabbi walitti qabeefi waan namni waggaa 10, 20 keessatti hojjatu inni waggaa tokko lama keessatti dalaguu Rabbi isaa aanjessa. Wa idhaa baaraka Allaahu fi sihah, yoo Rabbi fayyaa qaama keetii keessatti barakaa sii godhe, nagaya sirratti eega. Qaamni kee wal hin dhabu. Fayyaan dhabdu. Rabbiin keenna duniyaa namaa keessatti barakaa godhe yoo jennu, duniyaan tee ol deemti. In baay'alti. Sii tolti. Halaalarraa walitti sii qabamti. Wawaffaqa saahibahu lisarfihi fi umuuri alkhayri wa abwaabi xaa'aat. Abbaa duniyaa saniillee Rabbi isaa mijjeessa, isaa aanjessa, isa gargaara. Dalagaa khayrii bitattillee mirgattillee akka namni beekun akka namni hin beeynen waqfii faa godhata, sadaqaa faa godhata. Duniyaa barakaa qabdu jechuun duniyaa isii akkanaa tana. Wa idhaa baaraka Allaahu fil awlaad, Rabbi yoo ilmaan sii kenne keessatti barakaa sii godhe jechuun, Abbaa tola oolti. Dalagaa gaarii itti dalaydi. Yoo inni biraa deemellee Rabbiin isaa kadhatti. Yoo of yaadatte isan dagattu. Duniyattillee ergateeti itti oolee ittiin bareedee bira dhaabatti. Yoo inni biraa deemellee du'aa'ii isaa gooti ilma barakaa jechuun isa kana. Wa idhaa baaraka Allaahu fi zawja, niitii dhiirsa namaa kenne keessatti yoo barakaa Rabbi namaa godhe, yoo ija keessa wal laalan ijji lamaanii walitti quufti. Tokko yoo tokko laale ijji gab itti jetti. Yoo icciitii wal bira kaayatan icciitii walii eegan. Wa idhaa baaraka Allaahu fi ilmi rajul, beekomsa namtichaa keessatti Rabbi barakaa kaaye jechuun, Beekomsa dalagatti nama waame. Beekomsa sodaa Rabbiititti nama waame. Beekomsa ufillee itti fayyadamee namni isa waliin jiraatee isatti makamillee yoo barakaa irraa argate beekomsi sun beekomsa barakaa jedhama. Ayyuhannaas, laqad futiha al-yawma ala an-naasi min asbaabi ar-rakhaa maa lam yuftah ala ahadin qablahum. Obboleeyyan kiyya, akka waliin argaa jirru ar'a duniyaa keessa jirru keessatti akkaatan jireennaa waan takkaa ilma aadamiif hin banamin Rabbi ar'a nuu bane. Waan yaabbannu yoo laalte, waan walitti ergannee waliin dubbifnu yoo laalte, namni baya jiruuf seensa jiru ganda tokko tahuu yoo laalte, wanni nyaatan yoo laalte, wanni fe'atan yoo laalte, wanni waliin haasayan yoo laalte, manni keessa galan yoo laalte, Rabbiin keenna dilbii dachirraa ol biqilche. Dachiin waan duraan hin biqilchine biqilchite. Yoo faxaafatan wanni facaafatan dachaa namaa deebi'e. Yoo nagadan nigdiin meeshaa tokkorraa waan dur hin argamnetu argama. Wanni duraan addunyaa tanarratti hin uumamin baay'etu uumame. Fahal izdaada annaasu illaa faqraa, ufii duniyaa nagana geettii, maallaqni hagana gayaa, teknoolojiin akkanatti guddatee waan biraa dabalatee ilmi aadam yoo hiyyummaa taate malee. Wahal kasabuu illaa shiqwatan wa qahraa, goggoginna malee, onneen goguu malee, duniyaa yaaduu malee way waan biraa dabalatee ilmi aadam. Famin ayna haadha alkhalal, eessaa argame ree? Dur haga wagan duniyaan haganan gahinuuyyu, haga namni haganan qaroomin, haga hagana teknoolojiin hin baay'atinuuyyu namni nagaumaan jiraate, har'a jiruun dhabame, eessaa argame rakkoon? Na'am yaa cibaadallaahi, faqad fuqidat albaraka, barakat dhabame, musiiba bu'e, balaa nu dalayneen, musiibaa nu dalayneen, macsiyaa nu dalayneen barakaan duniyaa hagana ga'u keessaa fuudhame. Wamaa asaabakum min musiiba, wanni isin tuqe musiibarraa, fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu an kathiir, waan isin dalaydaniini hujii harka keessaniiti baay'ee ani irra isinii tareeyyu je'a. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث رواه الإمام مسلم عن أبي هريرة: ليس السنة بأن لا تمطروا، oolaa miti je'an isinii roobuu dhabuun. Oma oolaa jettanii hin cinqaminaa. Walaakinna sanata an tumxaruu wa tumxaruu. Oolaa jechuun rooba dhabuun. Roobni isinumaa rooba, isinumaa rooba, ima biqila. Thumma laa yubaaraku lakum fiih. Eegasii waan biqilee galfattan san keessaa barakaa dhabu oolaa jedhan nabiyyiin keenna. Ibaadallaah. الذرية التي يقول الله تبارك وتعالى المال والبنون زينة الحياة الدنيا Ilmi Aadam, ilmi ati dhalte, intalti tee, gurbaan kee, ka Rabbi Qur'aana isaa keessatti wayta dubbatu waa'ee duniyaatiif isi'ii, duniyaan teessan, ilmaan keessan, miidhagina keessani jiruu duniyaatitti ka Rabbi jedhe, saarat inda ba'di nnaasi masdara shaqaa'i wa mataa'ib, duniyaallee argatuun bakka rakkoo ta'e nama garii biratti. Ilma dhaluullen bakka rakkoo ta'e nama garii biratti. Tajidul waahida dhaa dakhlin murtafic, nama garii ka galiin isaa waan gudda'a ufii hojjata maallaqa guddaa argata, yookaa naggaade galiin isaa jajjaba, yookaa immoo qotee bulaa galiin isaa ji'a jahaan wagga'an waan jabaa, yookaa immoo ogummaa adda qaba, yoo nama waliin haasawu maallaqa gudda'aan nama waliin haasaya. Thumma taraahu yaqtaridu wa yastadiin, maallaqa hagana ga'u, duniyaa hagana ga'u kana fixeeti jiini irra naanna'u liqeeffata. Limaadha? Maalirraa argame kun? Yoo maallaqa lakkaayan waan jabaa, yoo afaanin namatti himan waan guddaa, maaliin mallaqni inni argate ji'a naannessuu dadhabe, ji'a jaha maa dadhabe, waggaan maa gayhuu dadhabe? Li'annahu lam yubaarak lahum fiih. Rabbii keennatu duniyaa haagas gayu maallaqa san maraan lakkaayamu san keessaa barakaa fuudhe. Azzawjatu allatii yaquulu Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa, niitii Rabbiin keenna Qur'aana keessatti akkana jedhu, litaskunuu ilayhaa wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahmah, itti boqattan, yoo alaa aartee galte, yoo dadhabdee galte, dubartitti boqatta, si booharsiti, si gargaarti, si bira dhaabatti, jaalalaa fi rahmata iddoo keessanitti kaaye jedha Rabbi Qur'aanan. Laa ulfa, walii galli hin jiru. Walaa mawadda, jaalalli hin jiru. Walaa rahma, rahmanni Rabbihimillee hin jiru. Almashaakilu walkhilaafaat, wal dhabbii, wal iyyisiisa, wal diiggaa, wal mahaakim, mana murtii ka gamaa ka gamanaatirra deemu. Limaadhaa? Maalirraa argame kun maali? Maal rakkoon bakka sammaa ta'e? Qur'aana Rabbiittu dhuga'a miti? Lakki, Qur'aanni dhuga'a, rakkoon numa bira jira. Li'annahu lam yubaarak lahu fiihaa, barakatu gaa'ila isaanii eddoon jirree rakkoon hagana ga'u uumame malee. الذي يعمل في المحلات البيعية الشراء والبيع والشراء، Inni ammallee bitee gurguratullee yashkuu min qillatil baraka, suuqiin guutuma, wanni inni dalagu jabama, ufii ammoo barakaan wahii keessa hin jiru, keessaa ooleen bulu, keessaa rakkata. Yoo waa bita jedhu wanni inni bitu dachaa itti deebi'a, yoo waa gurgura jedhu wayta gurguru dachaa gurgurata, ufii barakaan wahii keessa hin jiru. Ka qabullee qaalayinsa jiru himata. Ka dhabellee sanuyyuun gahu qaalayinsa gabaya himata, baraka dhabame. Alfallaahu tajidu fi ra'si maalihi almi'aat, nama lafa qotu, oorruu gamasii ka gamanaa hektaaran yoo lakkaayamu kudhaniin itti lakkaayan. Waraqarra wanni inni qabu guddaa, ufii ammoo barakaan keessa hin kaayamne. Yoo alaa ol galchu kuntaalan lakkaahee galcha. Ufii yoo gurguratullee waan jabatti gulgura. Ufii ammoo ji'a laman gayu waa shamatuuf gabayarra deema, waan hagas gahu galchee tokko nyaataa isaan oolu. Walkullu yamuutu yawma yamuut, marrinuu in du'a gaafa du'u. Walam yabni masjidaa, masjida wahiin ijaarre, riqicha islaamaan dalayne, madrasaa wahiin hojjenne, waan boru aakhiraa galii isaa galchun dalayne, ufii maallaqa hagana gayaa. Maali rakkoon hagana geette? Li'anna albarakata nuzi'at min maalih, barakaa Rabbiin keenna duniyaa isaa keessaa fuudhe fedha isaatiin. A'maarunaa, ganna keennatti deebina, jiruu Rabbi adduniyaa keessa nu jiraachise waggaa 10 ar'aa eessa jirra? Areeda hin qabnu. Waggaa kudhanii ar'aa eessa jirra? Arriin qaama keenna, areeda keenna, mataa keenna keessa hin jiru. Ar'a yoo laalle eessa jirra? Waggaa 2, waggaa 3tti ilmi dhalatee arriin mataa isaarra garagalaa jirti. Nama waggaa 30, 40ttu jaarsa fakkaatee jismii walitti caccabee arriin isarraan garagaltee nama waggaa 80, 70 fakkaata. Maaltu kanaan nu gahe? Dalaynee hin qabnu. Ibaadaa wahii hin qabnu. Jijjiiramni wahii hin jiru. Namni waggaa 70, 50 as gubbaa jiraate, Qur'aana Rabbii rubu'a hin haffazne, Qul huwallaah akka qara'u hin beeku, Faatihaa akka itti qara'u hin beeku, Qur'aana xiinxallaa wahii irraa quba hin qabu. Ufii duniyaa jiraata. Maaltu kanaan isa gahe? Li'anna Allaaha lam yubaarik fii umrih. Umrii isaattu barakaa hin qabnee akkatti ariifatee karaa qabrii fiigaa jira osoo waan dalagatin. أيها العقلاء، هذه الظواهر التي يشتكي منها معظم الناس في هذا الزمان. Rakkinni barakaa dhabuu ka namni marrinuuyyu irraa himatu kun yeroo amma nu keessa jirru kuni baraka fuudhame. Duniyaan barakaa hin qabdu. Ilmi barakaa hin qabu. Yeroon barakaa hin qabdu. Haati manaa, abbaan warraa, duniyaan qabu. Barakaan hin jiru. Barakaan gabayarraa fuudhame. Gur'uu keessaa fuudhamte. Ooydaa madaabaraa keessaa fuudhame. Sababaan inni fuudhameef hoo maali? Walyawma natahaddathu an ba'di asbaabi naz'il baraka. Sababaa barakaan nu keessaa fuudhamtee waan qabnutti ooluu dadhabneef takka lama jenne diqqeessinee laalla. Awwalan, min ahammi al-asbaabi linaz'i al-barakati min al-amwaal. Irra jabaan, irra hamaan sababaan barakaan addunyaa keessaa fuudhamtee waan qabnutti ooluu dadhabneef, adamu ikhraaji ba'di annaasi lizakaati amwaalihim. Baay'een keenna, gariin keenna akka shari'aan islaamaa jedheen guutu'uun zakaa baafatutu hin dandahamini. Facaaqabana Allaahu binaqiidi qasdinaa. Faallaa waan nu yaanneetiin Rabbiin keenna qixaatii nurra kaaye. Nu wanni duniyaa san zakaa irraa baasuu dhabneef in diqqaatti, nu jalaa gabaabatti, in dhumti. Kana mara yoo kennine maaltu nu hafaafi? Rabbiin keenna barakaa keessaa fuudhe, waan nu yaannee ol nu harkaa ir'ise. Barakaa duniyaa teenna keessaa fuudhe, ilmaan keessaa hin fuudhe, gaddatti nu aanse, yaaddatti nu aanse. Wahallat biajsaadihi al-amraad. Dhibee duraan hin dhagayamin warra keenna, ilma keenna, mataa keennarra Rabbi kaaheti. Fasarafa min ajli cilaajihaa amwaalan xaa'ila. Duniyaa reefuu tana zakaa irraa baasun garaa nu nyaate, dachaa zakaa sanii mana yaalaatitti Rabbi nu harkaa baase. Kanaan barakaan fuudhame. Wakullukum qara'tum qissata ashaabil janna. Isin marrinuu dhageettan in beeytan waan Rabbiin keenna suuraa Qalam keessatti ijoollee biyya Yaman ka abbaan irraa du'e irraa nutti hime. Hiyyeessi duniyaan argatin jedhanii halkan dukkanaan bayanii oorruu haamanna jedhanii deeman. Wayta isaan oorruu isaanii bira gayan Rabbiin keenna eda qorra itti buuse, oorrun isaanii gubattee cilee taate gubbaa dhufte jarri sun. Rabbi Qur'aana isaatin, faxaafa calayhaa xaa'ifun min rabbika wahum naa'imuun fa'asbahat kassariim. Akka halkan dukkana taate jedhen Rabbi oorruu sanirraa hime. Zakaa didda'aaf jarri suni gaafsan dhokattee baaten Rabbi faallaa sanii ka silaa harka 10 keessaa tokko jarri baaftu harka kurnanuu Rabbi walirratti gube. ثانيا، من أسباب فقد البركة أو نزع البركة أكل المال الحرام. Lammaffaa wanni barakaan duniyaa keessaa dhabamteef haraama nyaatu baay'ate. Haraama namni waan jedhuun yoo fudhatullee haraama wa hin jedhu, yoo kennullee haraama wa hin jedhu, yoo gurgurullee haraama wa hin jedhu, yoo bitullee haraama wa hin jedhu. Warri waa hojjataa mootummaa ta'e ka yookaa dhuunfaayyuu hojjate gaafa guyyaa jiini gahee mindaa fudhatan saalfatu. Ufii hojiirratti argamtaa yoo jedhan waraqaa fi inni wal haa himan osoo ka irraa galmeessan tahe. Mee namni akkanaa akkamiin barakaa eega? Wa minhum man ya'khudhu rashwa. Namni gariin nama mattaa gubboo naa kenni jedhu jira. Qulqulluu dalagaa isaa ka mootummarraa mindaa ittiin nyaate, ka yookaa dhaabbata adda addaatirraa mindaa ittiin nyaate. Gadi qabaa jedheeti. Yookaa hixaana ulaa jedheeti. Maqaa itti baafatee dalagaa mindaa irratti nyaaturratti waa natti kennaa jechuu irraa eega. Akkamiin duniyaa akkanaa keessa barakaan eeggama? Duniyaa akkanaattu barakaa haa godhatuu? Baay'atee ol galee akkam barakaa dhabee wal gaafannaa? Alaa fattaqullaaha ayyuhal muslimuun. Lakki akkasii mee obboleeyyan islaamaa Rabbi haa sodaannu. Mee nafsee teenna deebinee haa uf laallu, haa uf irraynu. Maal nyaachaa jira, maal nyaachaa dhugaa jirra haa laallu. Wasaxihuu masaarakum, deemsa keessan qulqulleeffadhaa. Wa alaykum bilhalaali wa in qal, lakki duniyama halaalaa nyaadhaa osoo haga fedhellee diqqaate. Wa iyyaakum wal haraam, eeggadhaa haraaman seeninaa. Fa innamaa hiya ayyaamun macduuda, guyyaan nu duniyaa keessa jiraannu guyyaa qubaan lakkaayamu. Wa a'maarun mahduuda, umriin keennallee lakkaawamen Rabbi bira jira. Guyyaa kana nu harkaa dhumee adduniyarraa deemna jechuun beeynu homa xiqqoo barakaa qabdutti haa quufnu. Thaalithan aklul ribaa, sadaffaa wanni duniyaa keessaa barakaa fuudhe dhala nyaachu. Har'a duniyaa nu keessa jirru kana keessatti maqaa baay'een, bifa baay'een, maqaa adda addaa itti baasanii dhalli nyaatamaa jiru karaa beekanii fi karaa hin beeynelleen. Rabbi duniyaa dhalaa wayta dubbatu akkana jedha: yamhaqu Allahu ribaa wa yurbi sadaqaat. An barakaa keessaa haqa fuudha jedha. Duniyaa dhalaa keessa barakaa barbaannaa ree? Raabi'an ittijaaratu fil muharramaat, ammallee afraffaa wanni barakaa duniyaa keessaa fuudha haraama nagadu, waan shari'aan islaamaa dhoogge biyyaa dhiyeessu, ka nyaatamu, ka dhugamu, ka uffatamu, waan akkanaa kana faa keessatti dalayne galiin keenna guddaadha. Barakaa achi keessaa barbaanna, hin jiru, barakaan hin argamu. Aw man ukila ilayhi shay, yookaa namni waa isatti wakkalamee bakka bu'aa wahii ta'e waan san ka ufii godha. Waan namni du'e faa dhaamatee biraa deeme waan san faa ka ufii godha. Yookaa amaanaa namni bira kaayate faa duniyaa ufii galii ufii godhatee kanaan duniyaa baay'ise. Barakaa dhabden Rabbiin keenna bakka adda addaatitti baasii isa harkaa godhe. Asiin dhufte kunoo barakaa dhabuun. Yaquulu nabiyyu sallallahu alayhi wasallam: man ya'khudh maalan bihaqqih, namni duniyaa fuudhe jedhan karaa isaatiin, yubaarak lahu fiih, duniyaa karaan inni fudhate san Rabbi barakaa isaa godha. Waman ya'khudh maalan bighayri haqqih, namni duniyaa fudhate je'an karaa isaatiin ala, famathaluhu kamathali alladhii ya'kulu walaa yashba', fakkiin isaa akka nama nyaatuu kan quufneeti je'an. Thaalithan du'fu al-iimaani wattaqwaa fi ba'di al-quluub, barakaan wanni fuudhameen inni sadaffaan, inni shanaffaan baraka sodaa Rabbiittu dhabame. Namni gariin Rabbiin sodaatu, ani Rabbiin wal gayaan beeku, halkanillee badii dalaga, guyyallee badii dalaga, amrii Rabbi faallessa ol qabatee gaqqabatee. Mee nama akkanaa duniyaa isaa, ilmaan isaa, yeroo isaa keessaa akkamiin barakaan kajeelama? Inni ajaja Rabbii, waan Rabbi irraa dhoogge miizanarran kaayu, ittillee yaadu. Akkamiin barakaan duniyaa isaa keessaa dhabamte jechu'oon nama komata. Man laa yahtammu bi amri salawaatil khams, namni salaata shananii yaaddofne, ka jamaa'aan salaanne, ka guyyaa jum'aa yoo taate malee balballi masjidaa akkamiin banama, akkamiin cufamaa ka quban qabne, ka jum'aa sanuuyyu aakhirarra dhufu, mee akkamiin duniyaa keessaa haga fedhe yoo dalage barakaa barbaada? Dalagaa shari'aa islaamaa kulliidhaaf miizana wahii hin qabu. Namni kun akkamiin barakaa duniyaa isaa keessaa barbaada? Saabi'an min asbaabi naz'i albarakati albukhlu washuh wa adamu alinfaaq. Ammallee jahaffaan sababaan barakaan duniyaa keessaa, umrii keessaa, ilmaanii warra keessaa fuudhamu doy'ummaa, harka dhiphatu, khayriin dalagu, khayriin yaadu, waan silaa namni dalagu kullii keessaa qoodan qabu. Akkamiin namni akkanaa barakaa argata? يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث رواه الشيخان: ما من يوم يصبح فيه العباد، guyyaan tokko hin jiru je'an ka gabroonni Rabbii keessa bariisifatan yoo malakaan lama bu'an malee. Tokko lamaan keessa akkana jedha. Yaa Rabbi nama waa kennee bakka bu'a kenni ja'a. Lammaffaan malaa'ikaa lamaanii akkana ja'a. Yaa Rabbi nama waa dhooggate badii kenni jedha je'an. Mee namnummaan daynummaa isaatirraa adada ganamaatin malaa'ikaan Rahmaan du'aa'ii itti gootu duniyaa isaa keessa akkamitti barakaan seenti. سابعا فالمعصية لها أثر كبير في محق البركة torbaffaan macsiyaa dalaguun dhuunfaadhaa ka gamta'aa ka walitti dalagannuu fi ka addaan tokko tokkoon dalaynu barakaa haquu keessatti isiilleen gahee guddaa qabdi. قال الله تبارك وتعالى: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة رب فكين قد جأن غند نغيا ka sodaa wahii lola hin qabne, ka nagayaan jiraattu, ka rizqiin isiidhaa bayaa fi seensarraa bakka maraa itti dhufu, warra Makka baana zamana nabii keennaa. Aayata Rabbiititti, ni'maa Rabbiititti kafarteeti, Rabbiin keenna uffata beelaatif uffata sodaa isaanitti uffise jedhe dalagaa isaan dalaganiin. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: وإن العبد لا يحرم الرزق بالذنب يصيبه نمتج قبرج رزقي ربي سا كران جرو ufangessa je'an macsiyaa dalaguudhaan rizqii karaa isaa as deemaa jirtu taakkoo itti tahee ufirraa deebisa jedhan nabiyyiin kenna. Macsiyaan marree gahee guddaa qabdi barakaa fuudhuuf. يقول ابن القيم رحمه الله: ومن عقوبة العاصي qixaatii Rabbiin kenna duniyaa irratti nama badii dalagu qaxxa'urraayyaa umriin isaa barakaa dhaba, rizqiin isaa barakaa dhabdi, beekumsi isaa barakaa dhaba, dalagaan inni dalage barakaa dhaba, xaa'an inni dalagellee barakaa dhaba, jumlamatti inni diina fi duniyalleen barakaan qabu yaa. فلا تجد أقل بركة في عمره nama badii dalagurra umriin isallee barakaa dhabe, ka diinan isallee barakaa dhabe, ka duniyaan isallee barakaa dhabe inoon argine je'a. Barakaan nama mararraa yoo ima fuudhamti nama badii dalagerraa sirritti fuudhamtiya. ثامنا التساهل في رد الديون والأمانات ونحوها saddeettaffaa wanni barakaan duniyaa fi umrii ilmaanii warra keessallee namarraa fuudhamu gatii ambaa deyni ambaa ta namarra jirtu deebisuu lafarra harkisa, amaanaa faa galchuu keessatti lafarra harkisurraayyi. عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول akki jedhan: من أخذ أموال الناس يريد أداءها namni duniyaa namaa fuudhe je'an in galchaa niyyatee wayta fuudhu أداها الله عنه ربي دنيا سن إسرا galcha. ومن أخذها يريد إتلافها namni duniyaa namaa wayta fuudhu in balleessaa niyyatee fuudhe أتلفها الله أو أتلفه الله yookaa isaayyu Rabbi balleessa, duniyaa inni fuudhe sanillee harkaa balleesse, barakaa dhabee ufirraa galchuu hin dandahu je'an. Mee namni akkanaa akkamiin barakaa yaada? واحذروا من الوقوع في الموبقات obboleeyyan kiyya, dalagaa nama balleessu kanarraa eeggadhaa, barakaa nurraa hayti banni waliillee wal balleessina. ولا تكونوا كالذين يكذبون في بيعهم ummata yoo bitu gurguru kijibun tahina, nama gowwomsumaaf deemun tahina. ويحلفون الأيمان الكاذبة ummata yoo bitullee yoo gurgurullee kakuu kijibaa kakatun tahina. Ummanni kuni barakaa duniyaa isaanii keessaa fuudhama. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: الحلف منفقة للسلعة أو منفقة للسلعة ممحقة للربح kakuun bitanii gurguran wayta bitanii gurguranii tuni zaahira yoo laalan meeshaa in dabalti je'an, bakka itti bitanii gurguran san meeshaan ol namaa guuta je'an. Kakate gurgura, waan hin bitinii wallaahi haganaan bitee jedha. Namtichi garaa nyaatee fi birrii wahii irra buusa fufi, inni immoo hin kijibe. Yoo bitullee karaa kennatti meeshaan kun irra kase, namni marri isa dalaga, namni nurraan fuudhu jedheeti kakateeti namticha irraa bitullee sobee gadii gabbuufata. Zaahira kana yoo laalan duniyaa namaa dabalti, ممحقة للربح ufii ammoo tirfii in hayqi jedhan, in balleessiti. Lafzii gariin. Mamhaqatun lilbaraka, barakaa keessaa hayxiihi jedhan. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, sababaan barakaan dhabamee waan qabutti namni ooluu dhabeef baay'ee. Ka keessa dubbanne kun immoo gugurdaa ar'a addunyaa gubbatti anaasi guyyarra dalagaa oollurraayyi.